Why one of them? Sena. Yaabo gaddaaddaatu akkata isaatti nu qunname. Wallahi dhugaa dubbachuudhaaf bilbila kanallee biran turre akka malee wallahi gaddaaddaatu natti dhagahame. Wanni guddaan beektaa hacaaluun tokko du'ee hacaaluu dhibbaa jira. Wanni guddaan ummanni Oromoo qeeroon Oromoo dargaggeessi Oromoo yeroo ammaa tanarraa eegalanii dhiiga hacaaluu baasuun barbaachisaadha jechuudha. Yookaan namni siigaltee anamma akka kiyyatti yoo siigaltee qeeroon Oromoo ummanni Oromoo yeroo ammaa kana ka'anii tarkaanfii hin fudhanne dhugaa dubbachuudhaaf Oromoo jee arraboota hin himadhu jechuudha. Maaliif nama qaanfachiisa himachuun? Naftanyaa amata 150 Oromoo ajjeesaa turte. Oromoo jenosaayidii irra gaggeessaa turteetu arra siigaltee dhiiga ijoollee Oromootiin jijjiirama dhufe jiru kana keessatti Hacaaluu Hundeessaa ajjeefame jechuudha. Kanaaf Oromoodhaaf kun salphina. Dhugaa dubbachuudhaaf uummata Oromootiif salphina guddaadha. Ani keessi koona badee jira haasa'ullee hin dandeenye. Kanaaf Hacaaluu miliyoona 50 du'e jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf Hacaaluun tokko miti. Hacaaluun miliyoona 50. Hacaaluun Oromoodha. Miliyoona 50 Amaarraa ajjeesee jechuudha. Oromoo hunda ajjeesee jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf qeeroon Oromoo ummanni Oromoo biyya Itoophiyaa jaamtu san keessatti carraan amma booda ummanni keenya jiraachuu, hayyoonni keenya jiraachuu, qaamonni siyaasaa Oromoo jiraachuu gaafii jala galee jira jechuudha. Kanaaf Oromoon osoo siigaltee carraa tokkollee hin kennine, osoo yeroo hin kennine tarkaanfii addaa ilmaan naftanyaa irratti fudhatanii yoo siigaltee garaa kana nu qabbeessine arrabooda qabsoo Oromoon ni jaamaa hin jirtu jechuudha. Qabsoon Oromoo hin jirtu, Oromummaa yaammachuun hin jirtu, kun salphina. Magaalaa Finfinnee lafa Oromoo jennu keessatti Hacaaluu Hundeessaa naftanyaadhaan ajjeefamuun kun salphina guddaadha. Wanni seera jennee teenyuuf takkallee hin jirtu jechuudha. Kanaaf haalli amma biyya Itoophiyaa keessatti deemaa jiru mootummaa Abiyyi Ahmad mootummaa warra naftanyaa leellisu kan siigaltee Oromoon akka dhumtu godhaa jiru tokko Abiyyi Ahmadi. Kan Oromoon Hacaaluun akka du'e kan naftanyaa itti kaasee Abiyyi Ahmadi. Kanaaf carraan ilmaan Oromoo harma Hacaaluu kanaa jechuudha. Waan hedduu nama gaddisiisaati. Waan hedduu siigaltee akka malee nama dhagaamaati. Kanaaf ummanni Oromoo qeeroon Oromoo Facebook gubbaa wacuun hin barbaachisu. Yeroo amma jirru kanarraa tarkaanfii fudhannee dhiiga isaa waan baafne arrabooda wanni qeeroo jennee
lafadhiin nuuf hin jirtu jechuudha. Arra booda wanni Oromoo jennee lafadhiin nuuf hin jirtu biyya san Itoophiyaadhaaf Amaaraaf dhiifne keessaa godaa nutu barbaachisaa jechuudha. Akka kiyyatti. Kanaaf osoo hin bullee dhiinnii Haccaaluu Hundeessaa bahuu qabaa. Haccaaluu tokko ajjeesanii nafxanyaa kuma tokko uummanni Oromoo ajjeesee nu barsiisuutu barbaachisaa jechuudha. Kana akkuma amma duratti siigaltee ijoolleen Oromoo yuunivarsiitiilee naannoo Amaaraa keessatti nafxanyoonni fixanii dhiigni isaanii awwaalametti dhiigni Haccaaluu awwaalamuun numan taane. Kanaaf dhiiga barattoota Oromoo kan amma duraatis yuunivarsiitii naannoo Amaaraa keessa fixan sanis achumaanii mootummaan sheexaanni tun achumaan hambisee jechuudha. Mootummaan Abiyyi Ahmad mootummaa nafxanyaati. Mootummaa faayidaa Amaaraa eeguudhaaf dhaabbate. Kanaaf yeroo ammaa tanarraa yoo Oromoon siigaltee nuti Oromoodha kan jennu taate tarkaanfiin addaa amma fudhatamtee uummata Oromoo siigaltee garaa qabbaneessuutu barbaachisaa jechuudha. Yookaan Oromoon Itoophiyaa keessa hin jirtu. Yookaan Oromoon Feesbuukii irra jirti. Feesbuukii irraa dubbii waan hin taane odeessuun faayidaan qabu jechuudha. Faayidaa takka illee hin qabu. Amaara uummata Amaaraa warra faayidaa hin qabne warra siigaltee olaantummaa Amaaraa bichaa yaadu warra kanaatu arraan tana Haccaaluu Hundeessaa goota Oromoo ajjeesee jechuudha. Waan akka malee nama dhagaamaati. Waan akka malee garaa nama nyaataati. An akka kiyyatti siigaltee du'a Haccaaluu kana booda yoo uummanni Oromoo yeroo ammaa tanarraa ka'anii tarkaanfii nafxanyaa irratti hin fudhanne an akka kiyyatti Oromummaa wanni ni yaammadhuuf hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf. Wanni Oromoo jee qoma dha'uus hin jirtu. Wanni siigaltee qabsoo Oromoo tanaas wanni keessa hirmaannee qabsoo Oromoo galmaan keenya uummata Oromootti ifa baafnaa uummata Oromoo kana goona kan jiru hin barbaachisu jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf Haccaaluu Hundeessaa ilmaan nafxanyaa taatu ajjeesee Oromoo yeroo ammaa tanarraa eegalee nafxanyaa ajjeeftee siigaltee mootummaan biltsiginnaa hattuun tun siigaltee haa deemanii ganda keessa fiiganii jechuudha. Ajjeesuun barbaachisaadha. Seera jennee siigaltee seera kabajnaa seeraan gaafanne jennee taa'uun hin barbaachisu. Seerri Oromoo irratti hin dalagu. Seerri Oromoo irratti hin dalagu. Dhiiga barattoota Oromoo kaleessaa cal jennee dhiiga siigaltee ijoollee Oromoo direedhaawaa irratti nafxanyaan fixa cal jennee Oromoon cal jettee biyya nuti to'ogganu jira jaanii cal jechuun kun hin barbaachisu. Biyya harkaa qabu Amaaraa harkaa qaba. Biyya harkaa qabu garee jazboota nafxanyaa Abiyyi Ahmad faatu harkaa qaba jechuudha. Kanaaf Oromoo wanni isiin godhu qabdu yeroo ammaa tanarraa eegaltanii tarkaanfii barbaachisaa ilmaan nafxanyaa irraa fudhachuu. Sababiin isaa Itoophiyaa keessa seerri hin jiru. Itoophiyaa keessa hayni hin jiru. Itoophiyaan siigaltee Itoophiyaa mililikii jira. Abiyyi Ahmad amma gaggeessaa jiru Itoophiyaa mililikii. Kanaaf tarkaanfii barbaachisaa yeroo tanarraa yoon fudhanne ammarraa Oromoo fudhattee yoo siigaltee eenyummaa Oromoo hin kabachiifne Oromummaa yaammachuun an Oromoodha jaanii qoma dhaachuun ararratti ni raawwatti. Dhugaa Rabbiin ni raawwatti. Kanaaf qeerroo Oromoo Oromiyaa guutuu hunda keessa jirtan wanni raftaniif hin jirtu. Kanaaf tarkaanfii barbaachisaa fudhachuun barbaachisaadha. Walitti deebinaa nageetti. Yo.